kabajamtoota takiyyaa jira galata rabbii illee baga jiraatanii bakkuma jirtanitti nagayyi isin faanaa ta'u jecha viidiyoo ajaa'ibaa tokko diirama hojjette viidiyoon sun dileetiin ajalaa ta'e dhugaa rabbii dileetiin go'e garaan na gubatti amma isaa yeroo aarii keessa jiru yeroo miira keessa garu wanti go'e ture akkuma argitan ona miicaan jira ona namni keessaa du'e miicaa jira namatu keessaa umeera araba keessaa umee isa miicaa jira keessaa umanii isa miicaa jira jechuudha yoo na aartan koottan gargaara koomentii kana ona kanarratti irraa haasa'uu barbaade bakka onaa kanarratti maaliif beektu argitanii bakka miicaa jiru kanatti bakka kosii kanarratti irraa haasa'uu barbaade koomenticha kosii waan ta'eef bakka kosiitti irraa haasa'uu barbaade jechuudha maal jettee warri kiristaanaa garuu maa akkana godhattu warra safuu gate namni Sa'idoo jaallate nama tokko an akkuma na beektan dhugaa dubbachuu viidiyoo yeroo hojjedhu irraa kolfee haasa'a malee guyyaa takka koomentii namaa irraa dubbadha garuu nama irratti arrabsee hin beeku garuu amantaa ganda waan akkanaa yoo uftani bukkee isin irraa kaasa amantaa fi ganda waan akkanaa yoo koomentii kiyana jalatti barreessitan koomentii keessa illee dileetiin go bukkee isin irraa kaasaa jechuudha xurii kana agartanii akkatti miicamaa jiru nama xurii jechuudha namni waa'ee gandummaaf waa'ee amantaa odeessu namni jaalate intaloon Sa'idoo jaaladhee Sa'idoon dirqama nafuu qabaa ka jedhe mucaadha isheedha jechuudha ngeen namni arrafame immoo amantaa hundaati jechuudha isin warri kiristaanaa warra safuu gate isin warri kiristaanaa warra safuu gate maa akkas taatu jaalalli amantaalleen ilaashisu bifalleen ilaashisu filannoodha jechuudha isinii galeemi filannoodha amma gatuma gubattanii hin fuudha gamma Sa'idoo ani kaleessallee hin fuudhiini jedhee viidiyoo jedhe akkuma argitan dhugaa dubbachuuf Sa'idoon meeqa abidda qabata kun immoo kan ayyuu caaltu jedhee viidiyoo takka hojjedhe ture amma garuu fuudhuu qaba osoo beektee jechaadha intaloon koomentii kana barreessite amantaan kee islaama hin beeka osoo beekte maal jetta beekta amantaa keenyatu bareedduudha karaa keenyatu karaa rabbiiti karaa qajeelaati rabbiin tokkicha malee namni gabbaramu takkallee hin jiru kanaafuu Sa'idoo jaallattanii gara amantaa islaamaa ufuu jirtanii alhamdulillaahi yaa rabbi galanni keeti jettee gammadda turte deebbii bareeda sii kennuu dhufeera dhugaa rabbii deebbii ajaa'ibaa sii kenna gurra kee qoraqqoradhu dhaggeeffadha nama takka gara amantaa islaamaa karaa gaa'ilaa haa ta'u karaa barbaade haa ta'u nama takka amantaa kiristaana keessaa fuudhi biyya lafaa keessaa fuudhi azaabii keessaa fidi nama takka karaa amantaa islaamaa yoo fiddee yookaas immoo karaa eessaayyuu fuute nama takka gara amantaa islaamaa yoo fidde jannata karaa meeqa sii banama akka jedhamu ni beekta jannata galta nama tokko karaa rabbiitti deebiste jechuudha ta'e abidda keessaa fuute karaa rabbiitti deebiste kanaafuu Sa'idoon amma fakkeenyaaf osoo intala kana fuudhee nama lama islaama godhee jechuudha ka addunyaa yoo isatti hafillee jannata galaachuudhaan booddee araboonni mana kana maannatti tolu beektu ijoolleemti kiristaana gaafa uftu amantaa islaamaa gochuutti ariifatu dhugaa rabbi isinitti madurboonni ijaarratti kana amantaa kiristaanaa miti ijoolleen amantaa islaamaa gochuutti ariifatu yoo ishee islaama goone jannata gallaa daraa kee islaama ta'e afaan biyya keessanii itti mijedhu yoom ijoolleen akka carraa ijoollee ta'e kiristaana ufte kuni amma koomentiin kuni isiniif safuu warra safuu gate akkas jechuun maal jechuudha koomentii akkasii barreessu iyyuu maal jechuudha inda'uun namoonni gandummaa amantaan isin keessa jiru baay'ee yuutuubii koo jala namoonni gandummaa fi amantaan sammuu isin keessa guute yuutuubii kee jalan taa'ina badaas jira bada rabbi dhabama isinaa godhu kan akkasiitii barka biyyaa uummata wal nyaachisaa jiru amantaaf gandaa walitti naqite bakka hin fuudha kaasaa idoon maal goonare nuti akkam goonare amma agnes Sa'idoorraa jaalala kaafna ka amma gurbaan jaalala qaba abbaan fi amantaa kiristaana musliima ka abbaa manaa qabu ka abbaa manaa hin qabne itti maraata maal goonare gam nuti akkam goonuma agnee irraa fuunu agnee jaalala Sa'idoorraa luqqifnu agnee jibbarra keenyuure maalee namicha balxaazaamuu balxaagaa jedhan sun inni nama dhibba afur hin jaalanne Sa'idoon nama walaamite irratti agartanii akkas taatanii jazba nama walaamite akka Sa'idoon amma jaalatti Sumayyaatiin sadaffaa ishee kana immoo didaa jira isheen kun dirqama na jaaladhachuu jirti malee
gowwaa uummata waan beekne dhugaa rabbii kan akka warra koomentii akkasii laattan kun kan waa tokko hin beekne jazba haa kita waa jaalala biri yuutuubii koo jala lammaffaa jala barreessi viidiyoo akkasii nyaachisa dhugaa rabbii akka beekumee afaan bantii amantaa akkasii jala keessa amantaa jaalatte amantaa musliimaa jaalatte amantaa kiristaanaadha ofiishee konka Turi kan argite turi miicu jiru dhugaa rabbii viidiyoo kana irratti jedha jedha gibbii wayii tokko miica kan jikeetti samee badee miicuun jira sirrii amee lafidaa miicaan jee ture kosii irratti dirrumatti haasa'u jedhee viidiyoo irraa waraabee miica dhugaa rabbii udaan uftuu kan namni dabbartuu amma namoonni akkasii kun namoonni gandummaa fi amantaatti Oromoo adda qooduu barbaada warra akkasiiti bar dhugaa rabbii warra akkasiiti bar warri nama wal nyaachisaa oolu amma Saidoon amantiin kiristaana sin barbaadu jedhee intala kana korakolee immoo maaltu gashire ani yeroo tokko bara lafumaa kaatanii nama kolfee taphatee viidiyoo isaa hojjetatu miira keessa gashtanii akka namni arrabsu godhu dhugaa rabbii ani jaaladhu nama amantaa fi gandaan nama tuqu jaaladhu sirriima kooti bakka isa gandummaa keessanii akka TikTok irratti godhaa waan jiru as jala YouTube koo jala nuyi na dhugaa rabbii warri gandummaa baas jala taayinas jala dhugaa rabbii indee amantaa turii kana laameetiin dhugaa rabbii ilmaa miica irratti fidee dhugaa rabbii nama ajaa'ibduu dhugaa rabbii isin maasafu utuma ta'ee immoo utuma jarri waan fe'e wal go'anii immoo utuma wal xabbasanii immoo utuma wal fo'anii immoo minaa gibbaa amantaa maaltu gashime afuuftu maaltu gashime amantaa eenyutu namni kiristaana fuudhee islaaman godhu siin jedhe ayyuu duraan mataa qullaa sirbitu maraattu ayyu kunoo akkanitti uffisee akkanitti ishee satareen agartu Saidoon intala sirii qoma qullaa fi akkanitti ishee bareechee ishee kaa'een agartu gara Saidoo ofti erga amantaa islaamaa fudhatte kunillee akkasuma taati kaa kunillee amma tokko amantaa islaamaa uffitee uffata ishee bareedaa uffattee jijjiiramtee nama taati kaasama qullaa kanatti deemtu jazba dhugaa rabbii nama aarsanii jaa'een bare ani uummatuma waan dubbattan adda baasaa beekaa koomentii uma dubbattan barreessitan adda baafadha beekaa dhugaa rabbii amantaa gandaaf ganda walitti buusuuf hin rakkatina inde keessaafuu ana jalatti uftee barreessita waa'ee gandaaf waa'ee amantii no dhugaa rabbii isa akkasitti argan kenna hin jaaladhu dhugaa rabbii na jalatti hin barreessina waa'ee gandummaaf waa'ee amantii maaliif nuti Oromoon tokko bakka amantaan kan abbaati aadaan keenya nuti amantaa abbaarraa dantaan qabna afuuftuu dhugaa rabbiin barreessina jalatti akkas